إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Rabbiin waan jabaate mara nu haa laaffisuu, waan duraa fagaate Rabbiin nuuf haa dhiheeysuu, waan wallaallees Rabbiin nu haa barsiisu jechaa, karaa isaa daandii isaa sirrii Rabbiin nu haa tiifatu jechaa, obboleeyyan muslimaa, darsii ammaan dura dabarte keessatti ulaagaaleen salaanni fayyaa tahuun waa sagali jennee fudhanne: islaamummaa, sammuu namaa dalaguu, waa addaan baafachuu, waa addaan waa hubachuu jechuudha. Ammallee hadatha firraa oofuu jechuun gartee gaa hogguu haajaa bahaniis dhiqatanii qulqulleeffatu jechuudha. Wa izaalati najaasati, ammallee najisa qaamaa fi huccuudhaa fi bootaatti salaatan irraa illee qulqulleessuu, ammallee awraa ofii sattarachuu, yeroon illeen seenuu, qibla garagaluu, niyyaadhaan niyattee salaata kana gartee Rabbii tokkichaa fi salaataa dirqama irra Rabbiin kaayattee rahmata isaa kajeeluuf, qixaaxa isaa duraa bahuudhaaf gartee jettee niyachuudha jennee dabarsine. Amma darsiin torbaffaa jee ishee ni dubbate gaa. قال الشيخ رحمه الله تعالى: الدرس السابع، برنوني تربفا، أركان الصلاة، هندي صلاتاتي. Eega ulaagaalee salaanni fayyaa taatuun dubbatee sheeyni, itti aansanii hundeelee salaanni irratti hirkattee dhaabbattu dubbatan. Hundee jechuun waan bu'ura wahiiti. Waan waa irra jaaramaa saniin bu'ura jedhan, hundee jedhan. Salaanni hundee qaba. Sharxi ulaagaa qaba. Ulaagaa kanatti aansee eega salaata kana seente salaannummaan kun waan inni irra dhaabbatu jira. Arkaanu salaati jeshayni, hundeen salaataa, wahiya isiin 14, isiin 14 je, hundee 14. Hundee 14 tanaan malee salaanni hin tahu. Asirra dhaabbata, tanarraa ijaarama jechuudha. Asirra gad dhaabbata, asirra ijaarama. طيب، asirratti obboleeyyan muslimaa, sharxii dhaguu jennee, sharxii fi rukniin maali farqi edda qabdi? Sharxiin waan salaataa ala jiraatii, yoo ulaagaan san guutamte, ulaagaan salaataa ala yoo wanni sun guutamte argamte, salaanni argama. Yoo wanni sun hin argamin, salaanni hin argamu jechuudha. Ammoo rukniin salaata keessa jirti. Salaata alaa miti, salaata keessa jirti. Isiin salaatarraa waan takka, humna takka, salaatarraa humna takka. Salaatarraa rukni jechuun, hundeedha jechuun humna takka jechuudha. Salaanni kun humna qaba. Dhaabbatiinsa. Rukuwa godhuu, irraa ol diriiruu, sujuuduu, sujuudarraa ol jechuu, taa'uu, kana amma rukniinsa hundeen inni irra ijaarame. Rukniin waan waa keessa jiraati. Sharxiin waan waa ala jiraati, wanni sun ammoo sharxiin malee hin taatu jechuudha. طيب. Farqiin rukniitii fi sharxiidha akkas jechuudha. طيب. Obboleeyyan muslimaa, duuba salaanni kun fayyaa tahuudhaaf akkuma jennetti waa hedduutti haajamaa jenne, ulaagaalee hedduutti haajamaa. Sanirraa dubbatee shayinii sagal jedhee dubbate. Itti aansee hundeelee dubbate. Hundeelee tanarraa ta duraa القيام مع القدرة، dandeeytiidhaa wajjin dhaabbachu. Hogguu salaataaf kaate, dhiqattee, qulqulleeffattee, qibla garagaltee, hogguu uduwattee ulaagaalee san guuttatte, tokkoffaa wanni salaanii irratti ijaaramu القيام, dhaabbachu, مع القدرة, dandeeytiidhaa wajjin. Dandeeytiidhaa wajjin dhaabbachu. Kan dandeenye taa'ee salaata. وتكبيرة الإحرام, eega dhaabbattee. Takbiirtaa waa namarratti dhoowwaa gootu Allahu akbar jechuudha. Eega Allahu akbar, wanni takbiiratul ihraam jedhaniiniif takbiirtaa hidhannaa jechuudha. Takkaa'uu takbiirtaa gartee waa sirratti dhoowwaa gootu. Isii Allahu akbar jennaan nyaata nyaachuun, harkaan olii gad deddeemuun, tattaphachuun, dubbachuun hin jiru qaraatii malee. Tanaaf takbiiratul ihraam jedhaniin. Tayyib, takbiirtaa hidhannoo jechuudha. Ta salaata ittiin hidhatan. Tayyib. Takbiirtaan tunis gaa akkaataa qabdi, inshallah irraa dubbanna. Dandeeytii wajjin dhaabbachuu. Allahu akbar jettee afaaniin dubbattee eega qibla garagaltee takbiirtaa ihraamaa godhu. وقراءة الفاتحة، سورة الفاتحة qara'u. والركوع، hundeen afraffaadhaa rukuuca godhu akka beekametti. والاعتدال، irraa ol diriiruudha. بعد الركوع، eega rukuuca godhanii ol diriiruudha. Kunis rukniidha. والسجود، ammallee sujuuduudha. على الأعضاء السبعة، humna torban irratti sujuuduudha. والرفع منه، ammallee sujuuda irraa ol jechu. والجلسة بين السجدتين، jidduu sujuuda lamaaniitti taa'u, eega sujuuddee ol jettee teeysee ammaas deddeebitee sujuudda lammaffaa, sujuuda lammaffaatiif teeysuma saniin jalsa jedhaniin, takkaa'u jilsa jedhaniin. والطمأنينة، ammallee ragga'uudha. في جميع الأفعال، dalagaa hunda keeysatti. Ruku'a keettiis qaxxeettee akkasitti ruku'a goota. Ogurraa ol diriirteeti sirritti irraa ol diriirteetti xiqqoo dhaabbatta. Daftee ammuma ruku'a gootee, ammuma ol jettee, ammuma sujuuddee, ammuma ol hin jettu, daftee ariifattee jechuudha. Suuta qaxxeettee raggaata keessatti. والترتيب، tartiiba oofuudha. بين الأركان، ruknii tana tartiibaan oofuudha. Yoo Quraana Faatihaa qaraatee Allahu akbar jettee takbiirtaa ihraamaa yoo goote, yoo osoo ruku'aan godhin sujuudde hin tahu jechuudha. Kanaafuu tartiibni jidduu arkaana kanaa barbaachisa. Akkuma gartee Rabbiin jeetti, akkuma Rasuuliyya tartiiba kanaan deemte jechuudha. Akkaataa isii kanaan. والتشهد الأخير، التحيات boodaa taa'u. والجلوس له، والتشهد الأخير، التحيات boodaa qara'u. والجلوس له، isaaf taa'uudha. Teessuma beekamtuu taate sun. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، nagayaa fi rahmata nabiyyi keenya irratti buufachuu. والتسليمتان، salaamtaa lamaan dhumarratti salaammachuudha je. Ulaaga hundeeleen salaanii irra ijaaramte waa 14 tanaa jechuudha. طيب. Tokkoffaa irratti القيام مع القدرة jedhe shayni. القيام dhaabbachuudha. مع القدرة، dandeeytiidha wajjin. Namni hin dandeenye taa'ee salaata. Namni osoo dhaabbachuu danda'uu taa'ee salaate, salaan isaa irraa hin qeebalamu. Rabbiin akkana jedhe: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين jedhe. وقوموا، dhaabbadhaa jedhe. لله، Rabbiif. قانتين، haala qaalii isaa godhoo taataniin, qaalii isaa godhoo haala taataniin dhaabbadhaa salaataa jedhe Rabbiin. Saniifuu dhaabbachuun waajiba jechuudha. Waajiba jechuudha. Ammallee nabiyyiin keenya Imraan ibn Husayn namni jedhamu dhukkuba baasuur takkaahuu naasuur jedhamutti dhufe, taa'aa kanan nama dhufa. Takkaahuu dhukkuba amma kintaarot jedhaniin kana makaddaa if jala kaayee xullee irra salaata. Nabiyyiin Rabbi jalaa darbee maal je'een? صل قائما je'een. Dhaabbadhuu salaatii je'een. Yoon dandahin ammoo taa'ii salaati. Yoo teeyseetillee hin dandahin cinaacha irratti ciisii salaatii je'een. Amma nabiyyiin keenya ajaja ajaje jechuudha. Amrii itti kanneeti صل قائما je'een. والأمر عند الإطلاق تفيد الوجوب وجوب jedhan. Amriin hogguu gallakkifamtee dhuftee waa irraa alatti hin baasin waajibummaa dirqama kanniti. Tanaaf salaanni fayyaa hin ta'u, nama dhaabbachuu danda'eerraa fayyaan taatu hamma dhaabbatee salaatuti jedhan. Ammoo salaanni gartee fardiidhaa dhugaadha fayyaan ta'u yoo dhaabbattee salaatte malee, namni fayyaa hin qabne taa'ee salaatu ni danda'a. Ammoo salaanni gartee sunnaadhaa ka fardiin tahin ka naafilaa jechuudha. Teeyseetillee salaachuu ni dandeessa. Teeysee salaatuu ni dandeessa. Gaala faa keetira yaabbattee ka qiblattillee garan galle olii gadi hin deddeemaanii salaatuu ni dandeessa. Makiinaa ta'e keessatti illee olii gadi deemaa salaatuu ni dandeessa. Laakiin ammoo cinaa sawaaba nama dhaabbatee salaatuutu siif barreeffama, salaanni guututti siif hin barreeffamu jechuudha. Salaata sunnaa tokko namni yoo dhaabbatee salaatee sawaaba 100 yoo qabaate, namni taa'ee salaatu sawaaba 50 qaba jechuudha. Tayyib. Duuba obboleeyyan muslimaa, kanaaf namni fayyaa qabu taa'ee salaatuun dirqamaa jechuudha. Tayyib. Duuba ammallee namni immoo dhaabbachee salaatuu hin dandeenye sunnaa sun taa'ee salaate sababni isaa guutumatti isaa katabama sun. Tayyib. Lammaffaan takbiiratul ihraam, takbiirtaa hidhannaatii je. Takbiirtaan hidhannaatiis ta isiidhaan salaata eegalan, salaanni isiidhaan malee fayyaa hin ta'u. Isiin hundeedha, rukniidha. Tanaaf jabeeysanii takbiirtaa tanarratti niyatanii jechuun barbaachisaadha. Isiidhaan seenanii jechuudha. Isiin malees namarraa hin qeebalamtu. Allahu akbar yani Allahu akbar. Allahu ajal yoo jette, Allahu a'zam yoo jette, Allahu a'azz yoo jette hin qeebalamu. Ummata ni qeebalamti jiru jira. Laakiin ammoo lafzi tanaan rasuularraa dhufte tanaan malee hin qeebalamu jedhan. Nabiyyiin takkaa Allahu akbarii malee ta biraa hin jenne. Rasuulii keenya irratti dawaamuun irra turuun isaa kunu ta biraa hin jirtu, hin taatu, bakka isii hin buutu jechuudha nuu kannitii jedhu manni ulamaadha. Tayyib. Rukniin hundeen sadaffaadhaa suuratul Faatihaa qara'u. Namni suuratul Faatihaa hin qara'in salaata keessatti salaanni isaa irruudha, salaanni isaa fayyaa hin ta'u. Salaanni isaatu fayyaa hin ta'u. Nabiyyiin keenya akkana jedhan: laa salaata liman lam yaqra' bifaatihatil kitaab. Namni suuratul Faatihaa hin qara'in salaanni isaaf hin taane jedhan. Salaanni isaa fayyaa hin ta'u. Imaama tahee namaan salaatuus, ma'amuuma tahee nama duubaan salaatuus, imaamaa fi ma'amuuma irrattis, nama jama'aa wajjin salaatuu fi kophaa salaatu irrattis Faatihaa qara'uun waajiba jedhan. Faatihaa qara'uun waajiba jedhan. Salaata jahriyaa keessattii fi salaata sagalee fuudhanii qara'anii fi kagartee sirritti qara'an keessattis waajiba jedhan على القول الراجح من أقوال أهل العلم، ummata ulamaa irraa. طيب. Kanaaf suuratul Faatihaa tolchitee maxxansitee ahkaama tajwiidaatii wajjin lafzii isiin jijjiirre, harakaa isii, qubee isii kan jijjiirre, dubbistuu isii gartee dammaa fi fatahaa fi kasraa kan jijjiirre, akka isiin fayyaa taatutti akka rasuulli nu barsiisetti barattee qaraatee salaata keessa qara'uun dirqama jechuudha. Dirqamaa jechuudha. Isiin tun gartee waan hundee taateef salaatarra. طيب. Hundeen akkuma jennetti hundeen afraffaadha rukuuca. Rukuuca jechuun dhaabbatarraa harka lamaaniin jilba kee qabattee gajjattee duuda kee diriirsuudha. Rukuucninis afaan Oromootti gaggoolla'u jedhama. Gaggoolla'u, duuda keetiin akkana gajjattee gaggoolla'u. Isiinis rukniidha. Hundeedha. Salaanni isii malee fayyaan ta'u. Hogguu ruku'a gootus mataa kee sirriitti qaqqabdee illee gacoonqol gootee gadi hin kuchiiftu, izaabara gadiis hin qabdu, olis qabdee ol hin qabdu hedduudha. Sirruma gidduu kanatti qat gootee dhaabdaa jechuudha. Nabiyyiin keenya kan ruku'a godhuu ta'e osoo gartee bishaan duudde isaarra naqanii bishaan akkasitti gamaa gamana yaa'u jalaal qat jedhee akkasitti godhee jechuudha nabiyyiin keenya ruku'a. Kanaaf rukuu'ni kun jabaadha. Ruku'a kana gartee namni imaama ruku'a irra dhaqqabate raka'aa san dhaqqabate. Raka'aa irra dhaqqabate jechuudha. Tayyib. Tanaaf ruku'a kana sirriitti godhuun harka keetiin jilba kee sirri qabattee duuda kee sirri wal qixxeessitee godhuun barbaachisaa jechuudha. Hogguu isarraa ol jettees xiqquma akkana ol jettee sujuudaaf ariifattee hin buutu, ol diriirtee duuda kee sirriitti qat gootee dhaabdee sami'a Allahu liman hamidah jettee rabbanaa walakal hamdu jettee achiin booda sujuuddaa jechuudha. Sujuudda jechuudha. Akkuma nabiyyiin keenya nu barsiisetti. Tayyib. Sujuudninis ammallee akkasumatti hundeedha. Sujuudninis hundeedha jechuudha. Amma rukuuni mataan isaa rukuu godhuun hundeedha. Rukni hundeedha. Irraa ol diriirtee rukuu irraa ol jettee ol diriirtee qaxeettee dhaabbachuun sunis rukni. Sujuuda sujuuduun ammas rukni. Sujuudnuun sujuudamu kuni humna torba irra sujuudan. Humna torba. Addatee funyaanii waliin jechuudha fuula kee. Fuula kee guutumatti addatee tana sirrii lafa keessa funyaanii wajjin. Harka kee lamaan shanacha lamaani. Jilba kee lamaani. Xarafaa hirpha kee miila kee lamaanii. Qubbeen kee ka mirgaatii fi ka bitaatiis ka miilaa jechuudha. Nabiyyiin keenya humna torba irratti sujuudutti ajajamee jee. Humna torba irratti sujuuduttiin ajajamee je'eeti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatee jechuudha. Tayyib. Kanaafuu harka keetii ol fuudhuun qabdu, miilallee ol fuudhuun qabdu, hamma takkaa'u miila kee waliin hooquullee hin qabdu, qaxiyatteetuma sujuuddee sirriitti qaama keetii, harka keetiif, jilba keetiif hundaa'u lafa qabattee sirriitti eegas irraa ol jettee gad teeyse jechuudha. Teessuma teeyse jechuudha. Jalsaa sana. Hoggurraa ol diriirtee gad teeyse amma gaa rabbi ighfirlii warhamnii wahdinii wacaafini wajburnii jette jechuudha. Takkaahu Allahumma ighfirlii Allahumma ighfirlii jette. Takkaa rabbi ighfirlii rabbi ighfirlii jette jechuudha. Eegasii ammallee sujuuddaa jechuudha. Teessumti gartee sujuuda lamaan gidduu teessu tunis rukniidha jechuudha. Namni gariin sujuuda sujuudeetuma xiqquma mataa ol qabee kan diriirre, xiqquma mataa ol qabee kan taa'een diriirre ammas sujuuda gad deebisa. Salaanni kee fayyaan ta'uu xuma'aaninaan qabu jechuudha. Tayyib. Ammallee eega gartee sujuuda irraa ol fuudhe mataa ol fuudhe jenne ammallee eega teessumallee taa'ee والطمأنينة في جميع الأعمال في جميع الأفعال dalagaa dalaytan hunda keessatti ruku'a keessattis qaxxattee dhaabbachuu dafteetu mataa qabdee ruku'a gootee ol hin deebitu. Ruku'a gooteeti irra dhaabbatta waa xiqqoo. Irraa qadri subhaana rabbiyal aziim jaan takka sirritti. Ammallee irraa ol diriirta. Sami'a Allahu liman hamida. Kunis xumaaniina. Eega ruku'a gootee. Ni sujuudda. Sujuudallee keessa dhaabbatta waa xiqqoo. Dafteetuma adda lafaan tuqxee irraa ol hin fiigdu. Xumaaniinaa jechuun qaxxeettee ilaal waan san sirritti godhu jechuudha. Karraa ariifattee hin ariifanne irraas turtee kawa sanaan baane jechuudha. Tayyib. Wat tartiibu tartiibatti oofu jechuun tarsiimoo isii eeggachuu. Dura dhaabbatteeti Allahu akbarii dhaabbata keetti Allahu akbaritti aana. Takbiirtaa ihraamaa. Takbiirtaa ihraamaatti maaltu aana? Faatihaa qaraata. Eega Faatihaa qaraatee rukuu goota. Allahu akbar jettee faa rukuu gootee Faatihaa afaan qaraatu ol deebitee. Kanaafuu tartiiba eeggachuun dirqamaa jechuudha. Rukniilee tana keessatti. Tartiibnummaan kunuu akkanumatti oofummaan kunuu hundee takka jechuudha kunis. Wa tashahhudul akhiir. Attahiyyaata boodaa qara'uunis. Attahiyyaata boodaa qara'uunis hundee takkaa jechuudha. Wal juluusu lahu, ammaas taa'uunis attahiyyaatuma kanaa'u teeyseeti qaraata malee dhaabbattee takka rukuu gootee qara'uun hin ta'u jechuudha. Teessumni isaatis hundeedha. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، نجيا رحمة نبي رت بوسون التحيات بودا خيست خدراتي متي خبودا خيستي ركني داجن. والتسليمتان، سلامتان ليني جن، سلامتان لمان لين ركني داجن. دوبا سلامتان لمان ركني داجن. Namni gariin takkaatu rukniidha malee lamaan ruknii miti jedhan. Ammoo warra gartee lachuutuu gartee rukni jiru jira. Warra ammoo salaamtaan jiyaa mirgaa salaamatan isiitutu irra rukniidha, hundeedha, taan sunnaadha wana jiru jira. Ammoo irra caalaan jihaa mirgaatii fi jihaa bitaatti illee salaamachuutu caalaa jedhan ummanni culamaa. Wallahu aclam. طيب، amma gaa shayinii hanga kana adda baasee waan hanga kana gartee sammuu qabatanii sirritti beekanii itti dalaguun barbaachisaadha jechuun obboleen kiyya. Rabbiin amrii jabaatte hunda nu haa laaffisu. Tawallaalles nu haa barsiisu. Qaceellotti gartee Rabbiin diin kanarra nu tiisee fitinaa zamanaatii fi balaa adda addaa hunda keessaa Rabbiin nu haa eewalu. Irraa nu haa eegu, irraa nu haa fageessu, isiilee nurraa haa fageessu jecha darsiin teenya tarraa asumarra dhaabbattii. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا.